Ashama kam jirtu warriftoota fi kabajamtoota kiyyaan jira galata rabbi sabbar zeena asumaan oduu haaraa sanitti waa sabboontuun akka fayyoo sodaattee jirtu bum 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 beekamee jira. Haannaa itti kana waakaati haannaa itti ogumammoo naqabsiistee naatte ogumammoo naqabsiistee naatte nagaraa yaatte egaa qabsiistee isti ani isaan beeku ani egaa haga danda'us immoo keessaan itti mee jira. Qabsiisuu dandeessi kun yaada fayyootiin beeknu. Okay, yaada keessan kaakaleessa koomentii jalatti naaf barreeffame irra caalaa naan kaasee rabbi isin haa kaasu malee yuutuubii kiyya jala warra baalagee hin kaasee baalagoota tokko jira. Maaliif waan jiraa hin quufamu jettanii dhugumatti waan jiraa hin quufamu. Inumaa warri asirraa iyyitan kun osoo tokko keessan osoo qammastanii gaariidha jedhee yaada. Lammaffaa tokkommoo maannaan jette haannaa intaloon sabboontu jedhamtu suni tortortu waa inni qattu hin xiroof. Jette biraakita doddoqxee agartee moo akkamiin xiraawushee agartee kunis gaaffii kiyya warri tuttuqxanii agartanii himuu dandeessanii isheen tokko maal jettee haannaa fayyoon dubartii jabduudha dubartii dhiqattu dubartii urgooftuudha jettee tuttuqxee ilaalteeti fayyoo meeshaa ishee ilaalte tuttuqxanii meeshaa isaanii warra akkas jettan ofumaa baalagee taatanii baalagee nama hin goyina. Tuttuqxanii ilaaltanii moo ka ishee sana tortoraa ka ishee sana urgaa akka ta'e akkamiin agartanii. Inda'uun amma lamaan kana gidduutti wanti nu gashuu hin jiru ture. Kan dhirsa walirraa fu'ate jira. Kan iyyummoo ka bira. Amma haga uummanni kun iyya fayyoo hin iyyine bira. Inni kaan immoo asii warri jarri tokko immoo maal jedhe nutillee dhirsa walirraa fudhachuu jirra. Nutillee kana ta'uu jirra. Nutillee sana ta'uu jirra. Abbaa warraa walirraa waan hin fakkaanne odeessinaa warri tokkos ni jirtanii. Kaan immoo maal jettanii waanuma babbareedaa haasaa dhugaa rabbi isiniin jedha bara tokko immoo maal jette viidiyoo hojjetti tokko immoo kaleessa galgala argee viidiyoo ishee aga xumuraatti ilaalee yuutuubii ishee yeroo jalqabaaf ilaalee dhugaa dubbachuufi. Intaloomtii sabboontuu jedhamtu kuni baay'eema tokko tortortuudha baay'eema tokko fayyoon ikkoo nyaata adda addaa yoo hojjettee nu intalli sun intaluma biyya kootii isheen nan beektu goroon ishee beeka akkana jette hojjette viidiyoo of qusadha nama jechuun sabboontuu arrabsuuf mirga qabdanii anillee arrabsaatuma jira waan ta'eef hin arrabsinaa osoo hin taane garuu isheen suni urgaa namni jedhe suni eessa xuqxee fuunfattee urgeeffatte akkanatti fuunfattanii olama fuunfattanii ka sabboontuullee ka fayyoollee fuunfattanii agartammoo fayyootu viidiyoo baasee isinitti agarsiiseera moo sabboontuutu viidiyoo baasee isinitti agarsiise moo eessa agartani gaaffii kooti. Waa'ee jira tokko maal jettee jira kanamaa baay'istee faarsitaa jettee dhugumatti addunyaa kanarratti irra ka jira hin jirullee hin argamullee hin alatullee alachuufillee hin jiru jiraan jira tokkuma. Tokkichuma yoo goota keen faarsine maal faarsuu deemtare yoo kan akkasii jechuun jiraan kun yaani dhugaa rabbi baguma gandi biraatti hin alate dhugaa rabbi agartee dhiira akkasii waaqabna jiraatti nan faarsa dhugaa rabbi jiraa irratti jiraa hin faarsiini jiraa waliin nyaata nyaadhu ka jettanis kun gowummaa keessan dhugaa dubbachuu fi dhiira akka jiraa fi akka sa'idoo osoo argatanii Garabi ama miira keessa galee viidiyoo maal hojjedhaa dhugaa rabbi suuraa jiraa fi suuraa sa'idoo ilaalu been danda'e suuraa isaanii dhugaa rabbi danda'e ilaalu ka oromoon qabdullee jaruma nama 4 qabdi oromoon ka jaalalaan beekame tokkoffaa ka ta'e sa'idoo jira wabii muktaar dhugaa rabbi isiniin jira akka kuni ka oromoo qabdu akkanachi kusoon suuraa asirraa iyyaan olina dhugaa rabbi እና kanumaa fidini kan akkasii jedhanii baay'een keessanii jiranii quufamu jettee jiraan maali jettee jira akkas jettee viidiyoo keessatti illee namoonni haasaa dhaga'e hannan akkas jette intaloo hannaa jaansanii bee jiraan hin quufamu jette eeyyan jiraan hin quufamu dhallee barullee irra deddeebi'ee sitti maa biifti osoo argatteetu hin argamu malee. Argatameetu jira sabboontu ikkoo carraqabeetti taate innaa akkasii dhugaa dubbachuu fi wal qeequu waanuma jiru oromoon duraan wal qeequun beekamti malee wal guddisuun hin beekamtu wal qeequun tokkoffaadha waan ta'eef jabaadha isheen kun qabsiiste ifatte waan nu ilaallatu tokkollee hin qabu achitti wal qabsiisanii wal qabatanii dantaa isaanii hin qabnu isaantu wal bira jira isaantu finfinnee jira lamaan ishee finfinnee keessatti yoo fayyoonillee yoo hirummaa qabaatte akkeen tala kana qabsiiste maan qaxaqqachiisi
dhugaa rabbi seetti fayyoon achi keessa obbolaa ishee meeqa jira maatiin ishee achi keessa jiranii sabboontu tokkitee kana qabsiistee akkamiin qaxaqachiisuu dadhabdee asiin nurraa itti miidiyaarra dhugaa rabbi isin jedhamu tokko asuma deebii qaxaqachiisi bakka dubartii akka keetii maan irraa iitaa asirraa dhugaa rabbi bakka obbolaan kee Finfinnee keessa jiru makiina obboleessa kee tokko fa'aa makiina qabattee bakka isheen jirtu taagitee qabdeen qaxaqattu poolisii mayyuun barbaachisu bar dhugaa rabbi anama dubartiin tokko fakkeenya osoo uftee qabeenya kon laafatte ganaa mana poolisii ishee keessa qaxaqatee morma haadha ishee irraa ciree lafa naqa dhugaa rabbi kun amma ganaa haadhatti daawwaltee ganaa haati ganaa uftee ganaa jiraa sanayyuu akka qabsiistu hin sodaatti barfayyoon jira sodaatti maan dubartoota hundaati dubartoonni isin dhiira furdaa akkasii kana waan hundumaa waan isin qixaa isin qaxxaa'uuf sodaattan ulee bichaa miti dhiirri furdaa waa baay'een si qaxxaa'uu danda'a baay'ee waan kana beektanii baay'een keessan hin beektanii icciitii kana amma fayyoo yeroo tokko mee ilaalaa yeroo jiraa firaankii gootu ol jettisa ilaaltu bar wicci ishee waa takkumatti maaliif firee ulee bichaa miti beektuu gasin maal silaa gurri keessan qarraanna gurri eewwan ijoollee keenya baala gootu bichaa jira ilmaa yuutuubii keenya nama kuma jaha baala gootu bichaa waanummaa ani jiru kan dhiyaanitti baheeggatanii haadha maaliif akkasii anamma maal jedhe jiraa hin quufamu jenna ishuma qabatanii deemanii yuutuubii hojalatti illee ofanii haadha jedhan hin quufamu maaliif jettee haadha eesuma dhaqubee isiniif jedhanii dhugaa rabbi inna ijoollee isheef guddifachuu ijoollee isheetti abbaan manaa ishee haa deebi'u yoo jette poolisiin barbaachisu dhugaa dubbachuuf akka yaada gootti. Hinumaa sabboontuu kana akkuma isin jettaniyyuu sabboontuun gabaabduudha furdoodhaa meere bakka nama akkasii qabdee of jalatti ruucuun dadhabdu fayyoomti mataan ishee obbolaa ishee wajjin makiinaa qabattee haqite maali Ameerikaa Awurooppaa maal jirti sabboontuun Finfinnee keessa jirti mana kireeffatte dhugaa rabbi achuma keessatti qabdee ukkeerraa kaasuu dadhabdeetu as deebitee haadha daawwaluun sheem dhugaa rabbi fayyoon haadha isheetti daawwaluun sheemiidha sabboontuuma dadhabdeemo sabboontuuma Finfinnee keessatti milishaama tokkoyyuu qafaata fudhattee haqitee qaxaqqatuu dadhabdeemo gana wallaggaatti achi daawwaltee wallaggaa mushaa wahaati gara shawaana fakkaate gana achi daawwaltee harmee koo abbaan manaa kokkatti indee hin barbaachisu malee dhugaa rabbi ijoollee isheetti mana cuftee intala jabduun bira jirti meetii sanatti biratti iftee haqitee qaxaqqatuu qabdi sabboontu sabboontuun ikkoo manni isheen kireeffatte fagoo miti bara fayyoora naannoo sa'aatii tokko wayii caalaan deemsisu dhugaa rabbi tsiggeetullee irraa fagoodha malee isheen kun irraa fagoo miti fayyoo irraa fagoo miti naannoo masala deemtee qabsiisteen qaxaqqattu as deemtee nuun qaxaqqattu dhugaa rabbi indee sabboontuu dadhabdeemu fayyoo sabboontuu mamu tu dhugaa rabbi fayyoonuu dabeetti sabboontuu mamu dhugaa rabbi sabboontuu mormuma sabboontuu qabdee jiraa fudhattee galuu dadhabdeemu fayyoon indawun fayyoon gargaarsan barbaaddu fayyoon gargaarina hundi keessan dhugaa rabbi anillee isheen gargaaru hundi keessa isheen gargaaru maaliif kanuma qabdee ruucuru gochuu dadhabdeemu dhugaa rabbi kana kakuumti intalumti fayyoo qabdee dhukaamsitu mamma sabboontuu kana dhugaa rabbi kanaaf gargaarsa daboon barbaachisu isinumti lamaa wal geessu